Isaan kakaaftee, isaan sossoofte, isaan jeeynoomsitee, akka naman duunee, akka nama aakhiraan tasaanii ka asirra bashannanee ichittiis bashannanaa duniyaan ee jettee, sheeyxaanni onneen jirre keessa keessee isaan shawwaddee hamtutti, macsiyatti, gara Rabbi kafruutitti, gara kanatti isaan kakaafte hanga kaatimaa badanitti jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wallaahu subhaanahu wa ta'ala khalaqa fil aakhirati linnaasi daarayn. Manna aakhiraa ka ittichi yaa'aa jirru, ganda aakhiraa ka ittichi yaa'aa jirru san keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala mana lama uume ganda san keessatti. Daaran lilcaamiliina bixaa'atihi wa hiya aljanna. Mana tokko warra qaalii Rabbii firra fuudhe, qaalii ergamaa Rabbii warra firra fuudhe, warra Rabbiin bule, warra ergamaa Rabbiin buleef mana tokko tolche, jannata jedhamti. Waqad ja'ala fiihaa kulla shay'in mardiy. Mana jannataa san keessatti cufa waan nama jaalachiisu, cufa waan nama gammachiisu, cufa waan raahaa, cufa waan itti bashannananii ichi keessa wali qabee jira duuba. Waja'ala alkhayra bihadhaafirihi fiihaa. Waan khayri je'an, waan bashannana je'an, waan ni tolti je'an, ta ijaa, ta gurraa, ta hizaaba hin qabne hundaa'u Rabbiin xarafaa xarafatti ichi keessa wali qabee jira duuba. Wa khalaqa daaran, mana tokko ni uume immoo warra qaalii Rabbii dide, qaalii ergamaa Rabbii warra dideef ibidda je'amti, mana tokko akkasitti tolcheef. Wa awda'ahaa kulla shay'in makruuh. Mana san keessa cufa waan nama rifachiisu, cufa waan nama ammaan tana yaani yaaddeessu, cufa waan nama laaleysu, wa kul wa yaani sharri waan je'an hunda. Waja'ala sharra bihadhaafirihi fiiha. Sharri waan je'an, waan ittiin nama qixaaxamu hunda xarafaa xarafatti mana san keessa wali qabamte jirti, takka ta dhabamte hin jirtu jedhu. Fahaataan iddaaraan, manni lameen kun ummata islaamaa, huma daara qaraar, mana keessaa namni bahuu miti, biyya zalaalami duuba. Qaala jalla wa ala: wa inna addaara al-aakhira wa inna al-aakhirata hiya daarul qaraar. Aakhiraan mana zalaalami jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa khalaqa subhaanahu wa ta'ala daara addunyaa. Rabbiin biyya duniyaa tana duuba ni uume. Wa ja'ala mahalla tazawwudin wa isticdaadin lidaari al-aakhira. Biyya aakhiraa saniif itti kurfaawan godhe duuba. فأوجد سبحانه وتعالى في هذه الدار، رب من دنيا غند دنيا خنا خيسا ني أركم سيسي من آثار رحمته، ملكة رحمة إسا هنداو رب أسرت أركم أجر سيسي دو midhaan babbareedaa, ashiitaa babbareedduu, waxxayyibaat, waan dasju, wal malaabis ilfaakhira, uffatoota babbareedaa fi fooqiilee adda addaatii fi jiruu gaarii hundaa'u agarsiise duuba. Kana wanni akkasii waan gaggaarii ta nyaatanii dhugan, ta uffatan, jaartii hunda wanni asitti akkasii agarsiiseef asii fakkeenyuma tokko malee edaa jaartiin irruu hin qabne, fooqiin irruu hin qabne, ta namni biraan deemne, ta du'aa dulluma hin qabne, jaartiin fuulaa ammaan tana godaa tan jirre edaa biyya sanii akka irraa qaraatu qofaa fidu. Duniyaa tana irratti jiruu bareedduu waan mi'aawu takka hogguu Rabbi si agarsiise, ta tanaa oliittun aakhiraa si qaraasisuu dhufte. Kaniin tanarraa hafuu hin dandeenye. Jaartii duniyaa tanarraa kaniin hafuu hin dandeenye. Waan gaggaarii nyaata duniyaa kanarraa kaniin hafuu hin dandeenye. Ta aakhiraa jabduu sanii jira, edaanuu sanna qaraasifti isiin tun akkaan san hin dhabne akka ati jettuuf waan gaggaarii jaan hundaa'u as kaa'idu. فإذا رآها المؤمنون، نمني مؤمنا وان ببريدو وان غغاري تكا يرو أركي، ذكرهم بما هناك، وان آخرا جرو سيادة چيفتدو، وان آخرا جرو سيادة چيفت. أكنمت duniyuma qofatti nattaa toluu yaadin. Nama muuminaa uffata bareedaa yeroo uffate, nyaata bareedaa yeroo nyaate, mana bareedaa tokko yeroo taa'e, ra'anii waan bareedduu tokko yeroo arkatee fi arkees aakhiraa isa gorsite, isa yaadachiifti. Min assuruur, gammachuu fi dasii aakhiraa jiru itti yaadat. Wal eeshal hanii, jiruu dasii aakhiraa jirtu yaadata, jiruu dasii asii takka yeroo arke duuba. Fashammaruu ilay, jiruu aakhiraa tadhuman qabne saniif itti marxifatan jedhu. Nuti imma namni hanga duniyaan itti toltu, hanga waan bareedduu arku baxaraanu bar nama is muuminummaan qabu jechuun. Namni muuminaa waan bareedduu fi waan rahaa isa goosisu hanga arku tanarraa qaree ta aakhiraatiif marxifata duuba. Waqaaluu, ni jaa namni muuminaa: Allaahumma laa ciisha illaa ciishu laakhira. Ya jiruu bareedduu takka asitti yeroo arke, waan das isa godhu takka yeroo arke, yaa Rabbi, ta achiinan dhoorkin, jiruun bareedduun jiruu aakhiraati jaa jedhuuba. وأما قليل يصلون إلى هذه الملذات، warri akkanatti aakhiraaf kurfaa'e kunis. Yaa akhii, ka duniyaa tanarraa haala kanaan qara'e, yeroo bar yeroo dhiyoodha bar, yeroon aakhiraa tana itti gahan hin turanii bar, lubbuu isaaniitiin ja'anii gara malazzaa, waan lazzaa bareedduu, jiruu dasii irruu hin qabne yeroo gabaabduutti itti gahan duba. Yaa akhii, hangam takka hangi nuti hamtuu taatu toltuu taatutti gahuu yaanu duba. Fi daarin laa tufnaa, biyyan dhumne keessatti, wa na'iimin laa yazuul, biyya ni'imaan isii hin deemne keessatti yeroo gabaabdutti warri gorfame itti dhaqa duuba. Kamaa qaala ba'du salaf, Saalil Fawzaan akki jee, qaala ba'du, kaana ba'du salaf, gariin ummata dabree ni ta'e jee duuba. Izaa ra'aa maa yu'jibuhu fi haadhihi duniyaa, warri salafaa yeroo duniyaa tanarraa waan isa ajaa'ibsiisu takka, waan isa tolu tokko yeroo arke, wahuwa laa yastatii'u al-husuula alayhi, waan isarratti tolu san arke, waan kana bira gahuu hin danda'u. Nyaata bareedaa namni ajajatu kana arke, itti gahuu hin danda'u. Fooqii bareedduu arke, itti gahuu hin danda'u. Makiinaa bareedduu arke, itti gahuu hin danda'u. Mana bareedaa, gibbii bareedduu arke, itti gahuu hin danda'u. Waan akkanaa kana ummanni salafaa yeroo arkan, yaa akii, akki ja'an jee, qaala maw'iduka aljanna, waa takka silaan duniyaa akkanaa tana arkadhe, silaan makiinaa akkanaa tana arkadhe, silaan fooqii akkanaa tana arkadhe, silaan jaartii akkanaa tana arkadhe jechaatuman oolan jee. Waan bareedduu isaan ajaa'ibsiisu, haalaan isaanitti tolu takka yeroo arkan, qaala maw'iduka aljanna, abshir gal, bakkiin itti si arkadhu jannata, ballamni kee jannata jedhaniiti, wajtahada fi xaa'ati wal ibaadaa, ibaadaa fi qaalii Rabbii godhuu irra jabaatan jedhu. Akka fooqii akhiraan dhabne, akka jaartii akhiraa ta du'aa dulluma hin qabne san akka hin dhabne, akka gibbii bareedduu hin dhabne, biyya du'aa dullumti hin jirre, biyya shabaabummaa san akka hin dhabneef ballamni kee akhiraa akkam jedhaniituma, waan bareedduu yeroo asirratti arkan qaaluma Rabbii godhutti, qaaluma ergamaa Rabbii godhutti jabaatanii jedhu. Haakadaa xabi'aan salafaa akkana duuba. وأوجد سبحانه وتعالى في هذا الدار، ربي ني أركم سيسي بي دنيا تنا خيستي، من آثار غضبه ونقمته، ملكتا يوخاو فانا قطاطا إساتي في نمد دلنو إسا هندني أركم سيسي. دنيا تنا رد waan nama itti dallanuu fi milikkata ittiin amatti aaruu Rabbiidha Rabbiin asirratti arkamsiise duuba. Mokkora hundaa'uu, waan jibbamu hundaas Rabbi asirratti walitti qabe duuba. Wamaa yustadallu bijinsihi, waan ilmi namaa, waan nama jibbisiisu hundaa'uu, alaa maa fi naar min alcadaabi wannikaal, waan nama si jibbisiisu, waan ijaan laaluun, gurraan dhaga'uun hundi si baaraysu hundi taasii wali qabamte tun, ahaa, irra hamtuu waan biyya tana wali qabamee ibidda keessa wali qabamuu taa'a. Waan hamtuu wagguu agarte, nama sodaachisu wagguu agartes, waan nama sodaachisu ta'a akhiraa san duraa yaa Rabbi na baasii, akka ilmi namaa irraa qara'uuf jecha. Yaa subhaanallah, Rabbi akkasitti addunyaa tanatti waan hamtuus tolchee jee. Wamaa yaatii fi shitaa, fakkeenyaaf laali, qabbanaa fi qabbana, bardii, baradoo addaa, zamhaariir laali. Yeroo ammaan tana zamhaariirrinii fi oowwi jabaan dachite ol bahee, qabbanti jabduun biyya takkaa baatee, namni biyya takka irraa biyya takkatti harkaanfatu jira. Biyya takka jiraachuu dadhabee gara biyya takkaa, kaan Jabuutii gara Dirree Dhawaa, kaan Dirree Dhawaa gara ilaa akhiri, biyya akkana jijjiirratu jira. Qabbanti jabaattee yeroo garii oowwi jabaate immoo, oowwi jabaachuun sanii fi qabbanti jabaachuun san yeroo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sayfii fi shitaa keessa Rabbiin hayyama godhee, jahannam qabbanti isaa, zamhariirri isaa jabaattee, hafuura baafadhu jeenii qabbanaan gas gallakkiftu. Yeroo oowwi akkasi jabaatee taa'uu nama dhorku san, oowwi jahannam wal gubee taraa takkittii tana amata keessa hafuura baafadhu Rabbiin jeen ol gallakkifti. Kun hundinuu maaliif? Qabbana aakhiraa zamhariir ciree nama buusu, ibidda aakhiraa ka ciree nama buusu saniin ne eeggata jee, akka namni tanarraa laalee saniin gorfamuuf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkana godhe duuba. وفي ذلك أعظم عبرة، namni itti gorfama, waan arku tana guutuu itti gorfama duuba. ومن أمثلة ذلك، laali fakkeenya sanii، نار الدنيا، ibidda duniyaa Rabbi lafa kaaye kanaas laali, fakkeenya godhe Rabbi. فإنها تذكر بحرها وإحراقها، ibiddi duniyaa tun nama gubuu isiidhaatii fi oowwa isiitiin ibidda akhiraa irra si qaceelchaa jirti duuba. بنار الآخرة، ibidda akhiraa si qaceelchaa jirti. Ibiddi harka 70 keessaa harki tokko qofa ibiddi duniyaa kun. Harka 70 keessaa harka tokko qofa. Gaafa aakhiraa harki 69 keenya kanaa wajji walitti dabalamee 70 guutee ittiin gubamuu ta'a ilmi namaa. Ibidda harka 70 irraa harki tokko fuudhamee ka harki 69 ganaa aakhiraa jiru, ibidda kana namni quba tokko daqiiqaa tokko keessa kaa'uu hin danda'u duuba. Kana hogguu walirra 69 idaamee 70 dhaqe eessa dhaquu teenya jee namni akka ittiin gorfamu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waqad ashaara subhaanahu wa ta'ala ila hadha al-ma'na wa nabbaha alayhi biqawli, kana akka ilmi namaa irraa gorfamu Rabbi subhaanahu wa ta'ala lafa kaa'e. Afara'aytum annaara allatii tuuruun a antum ansha'atum shajaratahaa am naanu al-munshi'uun nahnu ja'alnaahaa tadhkira wa mataa'an lilmuqwiin jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Odeessaa mee, annaara allatii tuuruun, ibidda duniyaa ta shidattan, ta qabsiifattan, ta wayiin affeellattan tana odeessaa mee. A antum ansha'atum shajaratahaa am naanul munshi'uun? Muka isiin irraa dhufte, muka ibidda kana qabsiisu nuutu ammaan tana uume moo isintu uume jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nahnu ja'alnaahaa, nuti ibidda tana ni goone, tadkira, gorsaaf isinii goone jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa mataa'an lilmuqwiin, qananii ittiin qanani'u, namni imala deemu, namni karaa deemu qananii ittiin qanani'u goone jedhu. Namni karaa deemu yeroo halkan itti gahe, yeroo amma ibidda qabsiifatee bineensarraa ibsatee waa itti waaddata, warra imalaatiif akka isiin qananii taatuuf goone jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fa subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin ibiddi tun faayidaa akka qabdu odeesse duuba. Faayidaan duraa tami? Faayidaan ibiddi duniyaa qabdu, yudhakkiru bihaa ibaadahu naara al-aakhira, gabroota isaa ibidda aakhiraatiin yaadachiisuudhaaf. Hattaa yakaafuuna minhaa, akka isaan tanaa'uu ta harka xiqqaa kanaa'uu torbaata, yaani harka 70rraa harka takka ta fuudhamte tanaa'uu hin dandeenye, hogguu waliin 69tti ida'amte maali jee akka ilmi namaarraa sodaate. Wayajtanibu al-a'maal al-muusila, akka ammaan tana irraa fagaataniif, dalagaa isii tanatti nama geessiturraa akka ilmi namaa fagaatuuf Rabbiin ja'alnaahaa tadhkira, isii tana gorsa goone jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. والثانية أنها تنفع المقوين. Faayidaan Rabbi irraa dubbate inni lammaffaa, warra imala deemuu akka qananii taatuuf, akka faayidaa isaaniif kennituufi jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, musaafirtootaaf. Summuu bilmuqwiin li'annahum yanziluun, ummata bootaa ammaan tana namni ittiin dhiyaan, manni ittiin dhiyaan, halkanii guyyaa keessa qobatee ichirraa ka'ee tarkaanfatu jechuudha. Qaala al-Imaam Ibn al-Qayyim rahimahullahu tabaaraka wa ta'ala, Ibn al-Qayyim akki je: wa khassa al-muqwiina bidhikr, ibidda tana fayyadamu, wa mataa'an lil-muqwiin, akka fayyadduuf warra imalarra jiru wanni Rabbi subhaanahu wa ta'ala je'ee fi وإن كانت منفعتها عامة للمسافرين والمقيمين، faayidaan isii warra imala deemaa jiruu fi warra biyya jirus kanuma wal gayaa jirtu, tanbiihan li'ibaadii, gabroota isaa guutuu dammaysuudhaaf, warra imala jiru akka fayyadduuf Rabbi jee alaa annahum kulluhum musaafiriin, cuftinuu imalarra jirra jawuu akka if beekanii fidu, akka namni hundi imalarra jirraa if beekaniifi jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. وأنهم في هذا الدار على جناح سفر، ilmi namaa duniyaa tanarratti, yaa akhii, goblaa imalaarra jirraa akka beekuu fidu. Leeysu muqiimiina walaa mustawxiniin, biyya itti qobatan zalaalamitti tahanii miti ka jirru, goblaa imalaarra jirraa akka ilmi namaa beekuuf. Walmaqsuudu annahu, Rabbi subhaanahu wa ta'aala haala san hundaa'u fakkeeyseen, Rabbi subhaanahu wa ta'aala waan hamtuudhaan ati irraa gorfamtuus, waan ammaan tana gaarii ilaaltee, waan gaarii ati ijaan laaltee arkitee ta aakhiraatii jira jetteetti gorfamtus lafa kaa'ee, hamtuu aakhiraa ati duniyaa tanarra laaltee ibidda nama gubuu hundaa'uu laaltee ka kanaa oliitii jira jettee ibidda aakhiratti akka ammaan tana irraa ati if laaltuuf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kana hunda godhe duuba. عباد الله، بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما تسمعون. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه. Gabroottan Rabbii, Rabbii olaanaa ta'e haa sodaannu. Rabbii ol ta'e sodaannee duniyaa teenya tanarraa gorsa haa fudhannu. Waqad ja'ala subhaanahu haadhihi duniyaa. Rabbiin biyya adduniyaa tana daara ikhtilaaxin wamtizaaj biyya takka godhee isii uume duub. Biyya ilmi namaa walin laaqamee walin makamee jiraatu, yakhtalitu fiihi al-akhyaaru bil-ashraar, namni gaariinii fi tolaan, walmu'minuuna bilfujjaar, mu'minaa fi kaafirri hundi wal keessa makatee biyya namuu mirga jee itti jiraatu kanuma faca'ee kana godhe duub. Wabtilaa'an wamtihaanan, kana wanni godheef nama mokkoruudhaaf, fatanaa baasuudhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, liyaxsula bidhaalika aljihaad wal amru bilma'ruuf wan nahyi anil munkar. Wanni gaarii namaa ka Rabbitti amane godhee, asitti ka Rabbi mormu, ergamaa Rabbii mormu, asitti immoo ka dhugaa dubbatu godhee gamanan ka cubbisu wanni Rabbi godheef, ilmi namaa hamtuurraa wal dhoorkee gaaritti ol ajajuudhaan, hamaa namni ati amma hamaa dachii tana irratti uume ka ati jettu, ka kaafiraatii fi ka cubbuu malee hin beeyin, ka biyya walitti diruu malee takkaa gaarii biyyaa hin yaanne, ka ammaan tana cubbuu namarra kaa'uu malee takkaa dhugaa namaa hin himne, kana hunda wanni godheef Rabbiin ati namni gaarii ta'e yoo jiraatte nama kanarraa kheyrii akka dalagattuu fidu. Isuma sanuu irratti obsitee, isuma sanuu dhugaa Rabbii itti himte akka jannatatti arkattuu fidu. Namuma sanuu hamuma ka jettuun kanaa'uu itti irraa obsitee dhugaa jiru itti himtee jannataa arkachuu, akka ati jannataan arkattuu fidu. Dantaaf dhimmisaa hammaate malee ati jannata irratti dalagadhuudhaafi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Waja'alnaa ba'dakum liba'din fitna. Garii keessan gariif mokkora goone, liyabluwa ba'd, yaani liyabluwa ba'dukum ba'dan, gariin keessan garii akka mokkoru goone, fatanaa dabraa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Waja'ala ad-daara al-aakhira, biyya aakhiraa immoo akkana walitti hin laayine Rabbi du. Biyya aakhiraa ni godhe daara tamaayuzin waftiraaq, biyya namni addaan fo'amee akkana wal keessa addaan yaa'u, akkana walin naqamee dirree aakhiraatti akkana kara karaa addaan yaa'u. وقال تبارك وتعالى: ويوم تقوم الساعة، جاء رب سبحانه وتعالى.